Dubartii ofumaaf xiqqeessitu, dubartummaa ifii wallaaltee akka dhiiratti sagalee ol kaaftee bakka hundaa lallabdu, kanuma bakka hunda dhaabbattu, kanuma ifumaa darajaa ifii gadi buuftu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Ashamaa harka fuudhee hordoftootaa fi daawwattoota kiyyaa akkam nagaa jirtanii? Ani nagaa kooti, isinis bakkuma jirtanitti nagaan koo isin bira haa ga'u isiniin jecha. Har'a eessan dhaqee dhufee Itoophiyaan dhufee ni beektan nama kana, nama miidiyaa kanarratti hedduu haasaallee beekamu, nama ija isaa soogiddaan dhiqatee deemu, akkasuma immoo keessumaafuu dubartoonni keenya warri abbaa manaa nama jala deemtan, warri abbaa manaa namaati wajjin waan hin taane hojjattan, ha hojjatuufillee yaada qabdan, ha akkasuma immootu ilma dhiiraatiif jecha maatii keessaniif kabaja dhabdanii na dhaggeeffadha. Har'a waan xiqqoo takkan isinii hima, akka gorsattillee isin fayyada jechi nan har'a dubbadhu kuni. Simraan inni beeytanii, Simraan nama caaltuu fi Muktaariin addaan baasee jiru isaanii eega isin jidduu seenteef gargar bahanii haga kunoo sadarkaa waa hedduurra waliin ga'anii kun hundinuu sababni isii tanaa jechuudha. Kanaaf tokkoffaarratti silaa waa hundaa'u zabana fidee durii haadhonni keenya yeroo abboota keenya mana keessatti garafannee agarra. Dubartiin dur yoo tumamtu booroo keessa ol fiidi malee karaa alaa gadi hin fiidu. Unkaan maatii isii bira sokkaa deemuu dhiisati karaa alaa gadi hin fiidu. Yoo abbaan manaa isii tume mana keessa ol fiidi. Gaafa isiin mana keessa ol fiidee booroo ol tarte achitti jala ol taree tumnaan heera gosaa cabsee ifiif yakkamaa jechuudha. Kanaaf yoo isiin booroo keessa ol fiide akkasuma dhiisaa jechuudha, akka argaa guddannetti jechuudha. Kanaaf keenya haammaan tana yoo abbaa manaatiin wal dhabe unkaan ollaa dhiisaa, unkaan fira dhiisati, unkaan maatii irraa ba'an dhiisati haga addunyaan guutuun agartutti gabbee miidiyaa kanarraa waa'ee jireenya isaanii, waa'ee dhuunfaa isaanii, akkaataa itti bulmaata isaanii bakka walumaa galatti iccitii jiruu isaanii guutuu fidanii miidiyaa kanarratti akka addunyaan guutuun ajab jettutti miidiyaa kanarra fidanii jechuudha. Kunillee ta'uu hin qabu. Silaa namni jireenya fi hanga dandeetti osoo manuma keessatti waan ta'uun akkaataa ta'uun sirreeffatee bareeda jeetii yaada akka kiyyaatti. Inni biraa immoo warroonni abbaa manaa namaa jala deemtan hegereen kiyya maal ta'a? Yeroo kamuu ati konfidensiin hin jiraattu, yeroo kamuu ati keessi kan kee shakkiidhaan guutamee yoom na dhiisee isii sanitti deebi'aa, yoom akkana yoomiyyuu keessi kan kee gammachuu hin qabu, shakkiin guutamtee yeroo hunda shakkiin jiraata jechuudha. Osoo itti heerumtellee jechuudha. Amma obboleettiin isii tuni garaa isiiti. Maatiin kan kee hamtuun sin fedhu, hamtuun sin jaalatu. Hanguma feetellee yoo ati badduu taate, yoo ati baalagee taate, yoo hanguma feete ati likiskisii taate, maatiin kan kee maatii keeti waan ta'eef bakka badduu sin jaalatu, akka ati waan badduu raawwattu sin jaalatu jechuudha. Si gorsa, si lola, si tumata maatiin kan kee. Alagaa yoo taate tuffatee ofirraa si dhiisa. Amma obboleettiin isii tuni osoo isiin kaameraa narraa dhaamsi, kaameraa narraa qabii jettee isiin kadhattu haala isiin gartan kanaan obboleettii isii osoo isiin eega waraabde immoo viidiyoo kana gadi dhiisin jettee osoo isiin itti dubbattu obboleettii isii haala kanaan xiqqeessitee kabaja dhabdee fi fiddee ija uummataa dura dhaabde jechuudha. Ati ilma dhiiraa abbaa manaa kiyya jettee wajjin jiraattu sanuu san birattuu kabajaa argattee kabajaan kan kee si eegamee jiraachuudhaaf maatii kan kee kabajuu qabda dura. Maatii kan kee kabajuun dirqama kan keeti. Maaliif ilma dhiiraatiif jecha isinii galee maatii keessan xiqqeessuun, maatii keessaniif kabaja dhabuun maaliif isa xiqqeessaa jechuu kiyyaa miti. Inninis akka abbaa manatti gahee abbaa manaa isaa argachuu qaba. Maatiin kan keetis osoo isaan lameen walitti hin finne akka maatii irraa dhalattee guddattee tokkotti maatii kan keetiif kabaja isaanii kennuufii qabda, kabaja isaanii eeguu qabda. Atuu haadha manaa namaa gaarii taatee argamuudhaaf dura maatii kan keetiif kabaja laachuu, maatii kan kee kabajuu, waan maatiin kan kee siin jaan dhaga'uu,
bakka maatiin kan kee ittiin argamin siin jaan sanirraa fagaachuudha. Haadha manaa namaa taatee gaarii taatee jiraachuudhaa fi akkasuma dubartii takka ilmi dhiiraa tokko wanti inni isii barbaaduun dura maatii isiin sun maatii isiitiif kabaja laachuu, maatii isii kabajuu, jecha maatii isii dhaga'uu. Dubartiin takka yoo jecha maatii isii dhageesse, yoo maatii isii kabajje, yoo gabbaate ilma dhiiraa saniifillee kabaja kennitee bultii isii qabattee kan jiraattu yoo maatii isiitiif kabaja qabaatte. Yoo maatii isiitiif kabaja hin qabne aayitun maatii isiitiif kabaja hin qabdu si tuffataa jechuudha. Yoo si fuudhellee sadarkaan kan kee gabbu'aadha. Kabaja hin qabdu jechuudhaati. Kanaaf isa biratti kabaja argattee kabajaan jiraachuuf bultiin tantee sunuu bultii nagaa sii ta'uudhaaf maatii kan kee kabajuun dirqama. Dheengadda akkasitti obboleessa isii sababa caaltuun obboleessa isii fiddeef jecha morka caaltuutiif jecha obboleessa isii fiddee haala sanii mucaa daa'ima akkasitti xiqqeessite. Bakka hundatti sagaleen toltuu takka dubartiin takka akka dubartummaa isitti waan isirraa malu hojjechuu. Sagalee yoo tokkoffaa jabinaa fi arrabsoo fi akka dhiiratti sagalee dhiiratti ol kaasanii dubbachuun dhiira wajjin naman bulchu. Dhiira yoo ta'ellee amala tolanii sagalee kan kee qabattee akkaataa dubartummaa ifii beektee dhiira wajjin bultutti dhiira wajjin buluudha malee sagalee ol kaasanii gizee barbaadde gowwaa kefti akkana sanuu miidiyaa irratti jechuudha. Haala jecha kana fayyadamaa abbaa manaa godhadheetiin wajjin jiraadhan hin taatu. Tokkoffaa jiruu namallee diidee jiruu namaa laayixee jiruuti yalaaqee akkana na godhee jetta. Amma viidiyoo kanaan dura yeroo dura waa'ee ulfa kanaa dubbattu Mustafaadhaan Muktaarii walitti nu araarsii jettee mana Sa'iidootti viidiyoo waraaban agartan yoo ta'e ulfaa garaan qabaa jennaan eenyurraa ulfooyte jee gaafate Mustafaan. Yoomii jennaan ramadaana keessaa jetteen. Amma ulfi keemee qaree ji'a 3 wal dhabdanii addaan deemtan ramadaana keessa. Ramadaana as ji'a 5 ati immoo eessaa fiddee kanarratti wal qaban jechuudha. Isinii galee kanaaf taani rabbi iftuudhaan obboleettiin isii ilmoon tunuu ilmoo sagaggaalummaadhaan niqaa malee osoo maatiin siin beekin osoo maatiin niqaa siin godhin niqaan alatti isarraa ulfooytee akkasittuu immoo maatiin ilmooni guddifnaa nu kabajii nu biratti deebii jiraadhu siin jaanii eega diddee akka feete jettee obboleettiin isiidha haala isin agartan kanaan itti aartee osoo kaameraan irraa dhaamsi jettee itti dubbattu kaameraa sanillee irraa dhaamsuu diddee maal fiddaa maal nagootanii isiniif jaacha Muktaarin hin dhabu haala isin gartan kanaan obboleettii isii xiqqeessite feetu hangaf isii haa taatu feetu quxusii isii haa taatu maatiin maatiidha maatiin akka maatii tokkotti waan hamtuudhaa siin fedhu maatiin kan kee. Kanaaf dubartoonni keenya tokkoffaa irratti warri jiruu namaa keessa deemtan hegereen kiyya maal ta'a ani tun boruu maaltu narra ga'a yoomiyyuu barra osoo amma fakkeenyaaf Muktaar caaltuu mari'achiisee caaltuun hayyamtee fi isin galee hafuudhu taate seerumaanuu akkuma heerattu osoo hafuudhu taate keessisii yoomiyyuu keessisii gammachuudhaan hin jiraatu. Shakkiin guutamtee laata na dhiisaa laata jaartii duraa tana naa wayya bas yeroo hunda gammachuun hin jiraattu keessisii shakkiidha jechuudha. Kanaaf shakkii san hundarraa walaba baatee nagaan dhuunfaa kan keetitti jiraachuudhaa fi abbaa manaa namaa dhiiftee inni dhuunfaa lafa jiruu guute ha dhuunfaa kophaa tanteetitti itti fayyadamtee akka feetetti wajjin jiraattu san yoo barbaaddetti ho'i tokkoffaa bultii namaa seentee haadha ilmootii fi abbaa ilmoo addaan gargar baasanii akkasittuu immoo dhuunfaa godhadheetiin wajjin jiraadhaa isii wajjin illee hin jiraadhu bakka nama kaan bira dhayxu sagalee ol kaaftee xiyyitii kaanii walitti buutii kaanii namuma tokko namni isiin kabaja laattuuf hin jiru jechuudha. Kun immoo jabina namaaf hin kennu dhiirallee wajjin akkanatti qabsoo qabuun
kun jabinaa miti. Kanaaf Simraan teenya tokkoffaa waan maatiin kan kee siin jedhu dhaga'i, maatii kan kee kabaji. Ilma dhiiraa biratti kabaja argachuufu bultii kan teessan yoo ni jaalatte ta'e bultii silaa maan beeku gaanii Allah aalami isin qaadi shari'atti ni haa godhanne jechaa jirti. Obboleettiin isiis immoo akkuma gartan akkuma sagalee viidiyoo irra dhageessanii ilmoon ati garaa qabdu tunuu ni haa maleedha jettee dubbataa jirti. Agartanii jirtan viidiyoodha. So kanaaf akkaataatti dubartiin takka akka dubartummaa isitti buluu qabdi. Akka dubartummaa isitti mataa qaqqabattee kaan bira dhayitu sagalee ol kaaftee kaan bira dhayitu sagalee ol kaaftee amma deengaddaa caaltuu awwaalla jettee fira moo'ennu namicha caaltuun jala deemtu san wajjin viidiyoo waraabanii namticha sanillee qabattee jechuudha. Seetaa seeti jetteeni. Namticha achitti kabalaa lafarra isii gara galcheedha. Kanaaf muktaaroo akkana akkasii ilaali. Hanga namni si tuffatu jechuudha. Kanaaf jecha kan kee eeggachuun, arraba kan kee tiffachuun, arraba kan keetiin sagalee ta'e qaqqabdee fayyadamuun suma fayyada. Kanaaf akkasitti kun kaballaadhaan olii gadi ofirraa wanni godhee ofirraa geggeesse biraa deemta jechuudha. Kanaaf kaan bira dhayitu oli buuti, kaan bira dhayitu oli buuti. Kun immoo jabinaa miti. Tokkoffaa maatii kan kee kabajuun. Tokkoffaa maatii kee kabajuun waan maatii kan kee siin jaan dhaga'uun jecha maatii kan keetiitiin buluun suma fayyada sumaaf faayidaa qaba. Maatiin kee maatii kan keetii waan fedhes yoo ta'e abbaan manaa kan keetis abbaan manaa kan keetiiti. Garuu immoo yoo maatiif duubaa qabaatte yoo maatii keetiif kabaja qabaatte isa saniif kabaja kennitee kabaja isa biraa argattee jiraachuu dandeessa. Bakka isa maatii kan kee hin kabajnetti bakka maatii kee xiqqeessitutti bakka immoo bakkuma gartee dhaabbattee sagalee akka dhiiraa ol kaaftee iyyitutti kabajaan kee gad bu'a malee kabajaan kan kee yoomuu ol kaa'aadhaa miti. Kanaafuu jecha jettan keessatti arraba keessan eeggachuu, bakka deemtan laallachuu, maatii keessaniif kabaja laachuu, yoo abbaa manaa qabaattan abbaa manaa keessaniitiif kabaja laachuu, abbaa manaa keetiiti maatiin kee maatii keeti irraa dhalattee irraa guddatte si guddisanii isaan irraa argamte waan ta'eef. Kanaaf Simraan teenya obboleettii tanteetillee dhiifama gaafadhu dhugaa rabbitti hedduutti balleessite obboleettii ta'e qofaa miti maatii kan kee hundaa'u osoo dhiifama gaafattee waan isaan siin jaan dhageessee bakka isaan irraa gori siin jaan irraa gortee xiqqoo osoo islaamaa jecha maatii kan keetii san dhageesse sumaafuu gaarii taatu qofa yaadni kunis maal akka ta'e wanni atirra jirtu kunillee gaarii fi hamaa akka ta'e gisee san suuta keessa addaan baafachuu dandeessa. Kanaaf jaalalti bal'aa ijaan qaba akkuma jaansanii ijallee ni qaba yoo abbaan itti godhe ijanuma qaba jaalalti ija dhabeen jiru. Kanaaf waan ijaan qabne rabbi nurraa haa qabu. Akkasii obboleettiin ta'e immoo osoo isiin si kadhattu osoo isiin haala kanaanii viidiyoon irraa hin waraabin kaameraan irraa dhaabii eega waraabde viidiyoo kana gadi dhiisin jettee osoo isiin si gaafatte hayyama isii malee viidiyoo kanallee irraa waraabdee fiddee fuula addunyaa dura dhaabuun kunillee dogongora guddaadha. Maaliif obboleettii tanteeti feetu quxisuu ta'e feetu hangafa kee haa taatu obboleettii teeti haala saniin akkasitti xiqqeessuun sirraan eegamu haadhatiyya maali? Kanaaf immoo akka dubartiitti gaggodhadhu sagalee tanteetillee qannasii bakkuma garteellee hin mul'atin. Tokkoffaa immoo jiru namallee hadiigesii malee namni jiru tantee diigen jiru. Ati maatii nagaa wajjin jiraatu maatii gosti beeytu nagaan gosti waliin fuutee bultii nagaa keessa jiran dhuftee xaalqaa jidduu seentee namni jidduutti summii facaasee haga ammaan tanaatu caaltuu fi muktaara akka walitti hin deebine godhee jiruu isaanii akka laaqamtu akka isaan gargar ba'an haa godhe sii. Kanaaf warri abbaa manaa namaa jala deemtanii jiruu namaa diidanii jiruu namaa laayixanii jiruu namaa jidduutti summii facaaftanii akkasuma tokkoffaa shakkirrallee nagaa taatanii hin jiraattanii akkasuma maatii keessanillee dhabdanii ifillee dhabdanii isa sanillee dhabdanii lama walaa taatanii dirreetti haftanii boodammoo sadarkaa lubbuu teessan balleessuu irratti geessan waan ta'eef osoo seeraan heeraan yoo jaalattanillee maatii teessaniin akka heeratti maatii teessanitti dhaqee kabajaan odoo isin fuudhee silaa bareeda maaliif jiru tanteetilleef bareeda siilleef bareeda isa sanii wajjillee jiraachuudhaaf sii bareeda walumaa galatti. Kanaaf tokkoffaa irratti warri nikaa osoo waliin godhatin akkanumatti deemtanii dhiiraa wajjin akka feetan taatanii kanaaf immoo kun dogongorri mataa keessanii
Kanaaf yoo viidiyoo kana halaaltu taate obboleettii teetii miti maatii kan kee hunda osoo dhiifama gaafatti ana natti tola. Kanaaf obboleettii tantee immoo dhugaan itti akka gaariitti itti balleessite wallaahi. Osoo isiin viidiyoo kana narraa hin waraabin jettuuni hayyama isii malee irraa waraabdee fiddee fuula addunyaa dura dhaabuun kun immoo baalagummaadha. Wallaahi kun if xiqqeessudha malee kabajallee dhabuu taati. Kanaafuu akkasii inshallah rabbi khairii haa godhu muftaarii fi caaltuu rabbi walitti deebisee jidduutti nagaa haa buusu isiin immoo ammallee kun waan hin taane facaasaa jirti ammallee akka isaan gargar bahanii olii gadi waan hedduu godhaa jirti rabbi nagaa haa buusu akkasii hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaan naaf jiraadha isiniin jedha hordoftootaa fi daawwattoota kiyyaa viidiyoon kun yoo isinitti tolee laayikii sheerii akkasumas sabiskiraayib godhaa isiniin jedha. Haga viidiyoo biraatti walitti deebinutti asumatti sanarraa dhaabaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.